Maali diri'a arabaa yoo kaayyattes eessa tolfatta? Bakkalcha karaa dheeraa deemaa jirta bara. Karaa dheeraa deemaa jiru karaa gabaabaan siimu jira. Butaantii tolfachuu ni beektaati. Suuraa bal'inaa tolfachuu ni beektaa. Faranjii tolche kana dhugaa. Naafatii isin tolchinu haa du'a yoo akkas ta'e. Anniin tolfadha. Anniin tolfadha. Meediin bakkalcha keettu jira wanni Na'am. tolchite. Si garsiisuu? As baas. Nu barsiisi bakkalcha kai. Isin obsaa godha haa dhufu. Naan waa gaafataa obsaa isin. Awoo itti ilaalle xiqqishoo mataa jabaataati ittiin jarjarina mee amma oowwa nu kaasa. Eega anaatu bar tanaafin jaa bar qassi jeetiin waa gaafadhee. Beekaa faallaa namaa deemaati suuta irraa jaa suuta faallaa namaa deemaa. Suutarraa isin naa gaafataa suuta tasgabbaa'ee gaafadheetiin mee waan inni naa deebisu ilaalaa isin irraa obsaa. Wallahi anaa tolfate, wallahi anaa tolfate. Kun agartaa namticho anaa tolfate. Laal anaa tolfate. Bakkalcha gattaa'e habiibi gattaa'e. Kana asin tolfanne kana maal achi tolfattaa miti loogoo. Wallahi anaa TV keessatti achi deemtee hojjechiifte moo kaampaanii deemtee? Anaa tolfate, huccuu tana guutuu anaa tolfate. Yoo feete ammaan si garsiisa. Ana mana si gaafata dooktar. Alaabuu. Dooktar anaa si gaafata. Akkis hin jee. Gaafa shurraaba kee tolfachuu dandeesse waa'ee baandiraa namaarraa dubbadhu shurraaba kee. Kanallee naa tolfate koofee kana wallahi naa tolfate luugoollee naa irra kaa'e anaa tolfate anaatu qajjiisa beektaa qajjiisa kana akkatti walii haa naqan saree udaanuu nyaattanii. Adeeroo bakka irraa dhuftee si beekaa baran. Eessa na beekta? Eessa na beekta? Where you know Bakka me? irraa dhufan. Eessa na Bakka beekta? irraa dhufanii miti waa Bakka baruu. jaate warra baddannootii miti. What the fuck Baddannoo baddannoo? I don't fucking give a shit baddannoo. I don't know baddannoo. Hin beeku Eessa? baddannoo waan jedhu. Miira keessaa bahi miira keessaa bahi. Miira keessa an Asirra. baddannoo miti kaa. Kunuu cubbuudha. La la la. Warra baddannoo ta'e dhugaa ati gaafa duraa raddaatti makiinaa turre habiibi. Nama si beeku. Dhugaa asirri si beeka bakka jaa jechuun yeroo qoosaa qoosaadha. An Bisuma dhugaa baddannoo hin asirri. dhayne. Way hin dhayne baddannoo sanuu. Bakkalcha qoonni Tole ati keessa warra eessaati? baddannoo yoo taate maali ati? Samii gubbaadha. Waa'ee kiyya dhiisi bakka warra isaan an hin jiru. An ifiifin hodhadha. Ati amma akkin sin jee dhaggeeffadhu Nama jabaa fi dhaggeeffadhu godhee bakkalchaan bakka Nama barbaadetti jabaadha. haa dhufu. Faranjii si keessaan nama jabaa fi goota adeeroo. Na'am nama jabaadhaan an jabaadha. Hin jireenyaan faranjiin haadha teessa salii faranjiin si salti ilma sharmuuxaa. Nama salam. Ilma haadha salii mana kiyya keessaa bahi dafii. Dafii. Gagama. Baasi dafii baasi Godem sali bakkalchaa baasi nurraa. tiktookii kee Baasi bakkalchaa. Tiichagii kee jedhi gagama gagamaan afaan keetti ilma haadha salee. Naati libdaa sharmuuxaa. Kunuura. Baasi baasi Sirra nurraa gata dhugaa baasi. rabbi mana baradhee Amaara sirra gata baddannoo bakkalcha. fi eeyita. Bakkalcha mana baradhee sirra Yaa gata. udaan harkaan firra haqee gidaara kafe. Udaan firra haqee gidaara kafe beeyta. Sirra gata bakkalcha walaa kabajnu mana baradhee sirra gata bakkalcha. Sa'a 24 hojii si godhan. Za'aa 24 miti za'aa 400 yoo dandeesse na godhadhu. Dhugaa rabbi walaa kabajnu bakka amma as bira hin kutiniitii gaafii kiyya naa deebisu. Baandiraa Biyya faranjii dhaqxee Israa'elii irraa buusi. Itoophiyaatti nalee malee Yahuudi. faranjiidhaan jaalatte jibbite an faranjiidha. Afaan haadha salee kan hin dubbadhu kanaa dubbatta. I am faranji. Alaabuu Bakkalchaan faranjiin gaaffiin gaafa gaaffii isaa galabattee deebisuudhaaf. siyaasaltu. Diqaala. Yaa akii saluu miti barna saluu miti sadaqaa kadhachaa jirtanii. Yaa akhi namoota tokko tokko wallahi hedduu nama dhiban. Namoota akka bakkalchaa kana rabbi ramma carraa akkuma godhe godhee tolchee hoggaa achi ka'ee nama jabaa muude. Wallahi faaraan akka keetiin jiru ati bakkalchaa dhugaa rabbi ati faaraa maayyimiin akka keetiin gara TikTok gara miidiyaa gubbaarra. Yoo xiqqaate waggaa 5 6 duraan si hordofaa ture. Rabbii keetiif isillee naa waliin qabee salee bahi mana kiyya keessa alma sharmuuxa. Wixaa qabee ta'e naati bida. Ya sharmuuxa jechuun wixaa. Ahayya. Bakkalcha bakkalcha osoo Norway hin dhaqin duratti eessa turteef? Muttee haadha teetii keessaan ture. Gaarbishii yaadu. Wixaa qabee ta'e. Afaan Amaaraa an afaan Amaaraa biyya faranjii ittiin baradhe. Sare udaa yeeyaa. Bakkalcha tasgabbaay tasgabbaay habiibi. Bar dhuftee qottuu harargee tanaa garaa nama gubaa. Qottuu harargee irraa hangana mana ilmaan sharmuuxaa qottuun harargee mana kiyya keessaa baa ilmaan haadha sale. Hanga nama tuffattu qottuun haadha salte ta harargee tun ilmaan garaa baan dhalate kun diqaalaan. Hanga nama tuffattu Oromoon takka nama tuffattu beektaa. Isin nama udduu isin saluutu keessan udduun isin sala Harargee kana qabee laal Harargee bahaatan fa'a umaa xalmaan sharmuuxaa dhageeffadhaa ilmaan zinaadha udduun isin sala. Don't fucking come my house, talk with me, okay? Motherfucker, Harargeen sharmuunni qoommaluuxiin qanqalloon gartee afran qalloo jettu mana kiyyan dhufinaan. Haadha teessan salaadha. Don't come my house. Amma dhaggeeffadhu, dooktara keenya dhaggeeffadhu waan isin jiru. An doktora miti baba. An doktora miti. I'm no doctor. Maal hayyee? I am Maal human. An nama. Hayyee, bakkalcha dhaggeeffadhu. Waan ijoolleen waan ijoolleen akkanaatu jecha haasoo dhageessee miira keessa galanii dhaggeeffadhu. Gartee namni uummata wasaha gartee akka waliin rifanne, akka waliin jaalanne nu godhe, diqaalaa Harargee tan bakka irraa dhufte hin beekne tan nu cinqaa jirtu. Bakkalcha, Bakkalcha, Habibi. Dhaggeeffadhu. An Oromoon na finne, an UN na finne, an Rabbiin na fide, Rabbii Rabbal Alamiin na fide an. Saahiba, dhaggeeffadhu gaa Bakkalchu. Si dhageeffachaa jira baabaa kiyya. Gaafii takka qofa si gaafadha. Lama feetu na gaafadhu, 10 lamallee feetu na gaafadhu baaba. Cubbuun fedhu. Ayyee gal ulfaadhu habiibii, nama guddaa kiyya, okay. Waa tokko, tokkoffaa gaafii amma jette san siifi Rabbiillee anatu sana jette. Keetii jira, Rabbal Aalamiin jira, Rabbal beetii jira. Maali rabba jecha Rabbiitu guddaa caaba rabbal beet beeytaati. Maa manaatan rabbal beet? Jechuun kan maqaan Rabbii bar 99 haa ta'u, garuu immoo. Maqaa Rabbii naan himinan nan barsiisin. Fuck off. Bahi mana kiyya keessaatis. Maqaa Rabbii na barsiisuu beekta? Rabbal beet beeytaati. Maal jechuudha rabbal beet jechuun? Naa himi kaa. Afaan Arabaa beeytaami? Maasha Allah. Sheekh. Rabbal beet jechuun maal jechuu? Rabbal beet jechuun maal jechuu? Kiyya bakkalcha yaa No, kiyya no, maal no, no. taate yaa kiyya waan Rabbal Rabbii beet keessa jechuun beeka. maal jechuu? Hin beeku. Waa'ee Na Rabbii barsiisi kana, na barsiisi. Hayyuurraa baratanii bar bakkalcha. Kana hin beeku, anaa na barsiisi. Rabbal Na beet barsiisi. jechuun maal jechuudha? Naa himi. Na barsiisi kan beeku bakkalcha. Naasi sale kana laa waliin. Fuck you, motherfucker. Yoomal qiyaamaa. Jajjirsoo kiyya abbaa. Qiyaamaa keessatti Baabaa, sala. baabaan. Addunyaa irratti miti, qiyaamatti sala. Jaal marroo ofiisillee kan naaga qabee sale. Maadha sale. Sale. Aboo, nuti marroo fi jinni hin beeknu. Marroon beeknu nuti. Marroon nun beeku, nuti illee hin Wasana kana beeknu. dhageessu warra marroo. Marroon diqaaladha. Jumman beek, Jumma, I love Jumma. Rabbiin Jummatti na ajjeesu.